Haay kabajamtoota daawwattoota koo nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa keessanii naguma nagaan keessan akkamii isiniin jedha har'a sagaa deebi'ee dhufeen jira chaanala koo faaraa kan taatan sabiskiraayib gochuun maatii naaf ta'a viidiyoo keenya immoo laayikii godhaa isinii jedha yeroo tokko yeroo komintii jalatti nama kufalchiistanii keenya koo jettanii warri komintii fataana gochaa jirtu jechuudha. Isa gaa maalin isiniin jedha afaan tunna baree kookee jettaa yeroo baay'ee mana keessatti illee akkas jettaa kan keenya jedhii waan jettaniif walumaan dhayeetan dubbachaa jira waan ta'eef ijaaf qalbiidhaan irraa naan bisaan isiniin jedha. Inni kabiraallee afaan yeroo dubbattu wal keessa dhoofta waan naan jettaniif asitti gaa ifashii dhugaashii waan dubbadhe an afaan amaariffaan beeku garuu oromiffumaa fi amaariffatu akka ta'etti wal harkaa makaa jira malee afaanicha illee hin beeku itti gargaaramaa illee hin jiru dubbachaa illee hin jiru. Kanas egaa daawwattoonni koo ijaaf qalbii irra na hambisaa jecha haasaa isinitti dheeresseen jira. Gamanumaan namoonni baay'een kallattii garaagaraatiin na dubbisuu barbaaddanii lakkoofsa kee hin qabnu jechaa jirtu. Kana viidiyoo hedduu keessatti hojjedheera. Lakkoofsi koo asuma chaanaalii koo viidiyoo garaagaraa irra hin jira. Afaanis dubbachaa hin jira. Fudhadhaa isiniin jecha har'a gaa wantiin haaraa qabadhee dhufee ijoon jechuudha. Waa'ee lafaa fi waa'ee manaa viidiyoo lama wayuu hojjedheera. Viidiyoo tokko irratti garuu koomentii garaagaraatu naa barraa'ee koomentii isin naa barreessitan isin qeequu osoo hin ta'in wanta ifa isin hin taane tokko ifa isinii gochuufini. Innis yeroo darbee waa'ee lafa caraqaa irratti dubbadheen ture. Yaada kaastanii turtan obboloonni baay'een yaadni isin kaastanii akkamitti lafa caraqaa biti jettee nu gorsitii jettanii birri keenya kasaaraa gochuuf immoo lafa caraqaa biti jettee akkamitti guutuutti viidiyoo hojjetti kan jettanii viidiyoo sana jalatti komiin ka'eera. Komiin isin kaastanii yeroo nu badhu viidiyoo haga dhumaatti ilaaluu dhabuu keessanii innis guutumaan guututti lafa caraqaa bitaa isiniin hin jenne jechuudha. Ani akka gorsaatti kanan isiniin jedhe viidiyoo sana irra deebi'aatii dhaggeeffadha. Lafa caraqaa jechuun akka bakka lamatti qoonnaa. Lafa caraqaa tokko guutumaan guututti kan kaartaa pilaanii jala hin jirre kan kaartaa pilaanii hin qabneen caraqaa jenna jechuudha. Inni lammaffaan immoo caraqaa ta'ee kaartaa pilaanii galmaanii jechuudha. Kaartaa pilaanii jala jira inni jedhamu suni warri akkasii caraqaa guutumaan guututti caraqaan jedhamu kaartaa pilaanii jala jira jechuun galmaanii kaartaa pilaanii itti fudhachuu qofatu isaan hafe jechuudha. Kan akkasii bitaatii itti fayyadama. Maallaqa keessanii waggaa 6 waggaa 7 hojjettanii maallaqa keessan tokko maatiin jalaa balleessa jettanii hin boo'inaa. Obboleessa obboleettii durbii maalii walumaa galatti saantiba keessan maatii keenyatu nu jalaa balleessa jettanii yeroo gara yerootti hin boo'inaa. Waggaa 6 waggaa 7 hojjettanii immoo Itoophiyaa galtanii gaafa maallaqa kanaan dura hojjettan maatiin isin jalaa balleesse abbaan ta'e isin jalaa balleesse biyya Arabaatti hin deebi'inaa. Lafa kaartaa pilaanii jala jiru caraqum ta'ee kaartaa pilaanii jala jiru jechuun jarri sun kaartaa pilaanii fudhachuudhaaf galmaanii jechuudha. Inni immoo guutumaan guututti caraqaadha wanti jedhamu hin jiru. Irratti illee feetuu ijaarradhu feetuu gurguradhu wanti feetuu yoo ijaarratte wanti manni sun si jalaa diigamu hin jiru. Feetuu gurgurattu namni harkarratti kanfalee fudhata jechuudha. Kana adda baafadhaa. Caraqaa walumaa galatti caraqaa lafa caraqaa bitadhaa isiniin hin jenne kana sirriitti adda baafadhaan isiniin jedha daawwattoota kiyya. Egaa asumaan viidiyoo kana keessatti viidiyoon guyyaa har'aa garuu namoonni mana bitachuu barbaadan mana seera qabeessa kaartaa pilaanii qabu kwaalitii guddaadhaan kan ijaarame jechuudha. Mana bareedaadha. Namoonni bitachuu barbaadan kaartaa pilaanii qaba. Kichinii qaba. Saalooniidha. Kutaa irribaati jechuudha. Shinti beetiin hin jira dugda duubanii shinti beetiin hin jira. Akkasuma kushiina illee dugda duubaan jira. Mooraan isaa bal'aa. Alaan illee qalamiin dibamee jira haala isaatiin jechuudha. Kanaaf namoonni bitachuu barbaadan yoo jiraatan na dubbisaa.
kallattumaan gatii isaa isinitti himee yoo fakkeenyaaf fi namoonni alarra jirtan mana kana waan bitachuu yaaddan ta'e maatii nama mana sana dhaqee isinii ilaalu natti himtu maatii keessan geessan isinii agarsiisa. Waan hundumayyuu maatiin keessan bira dhaqanii manicha ilaalanii akkasitti bitattu jechuudha. Manichi seera qabeessa kaarta pilaanii qaba. Wantoota nama isinitti hime kana hin qaba jechuudha. Bishaan gibbii ni jira. Akkasuma kichinii qaba. Kutaa hirribaa qaba. Kutaa ijoollee qaba jechuudha. Kan ijoolleen kutaa hirriba ijoollee qaba. Hamma kana qaba. Ulaagaa hamma kanaa qaba. Namoonni bitachuu barbaadan gatiin isaa gatii madaalawaa jechuudha. Akka yeroo ammaa kanatti gatii rakasan jedhaan akka kootti mana ulaagaa hundumaa xumuree bitachuun hedduu ulfaata. Haa ta'u malee kun gatii madaalawaadhaan mana kana bitachuu hin dandeessuun isiniin jedha. Mana kana akkamitti argineef kan jedhu akka nama isinitti himetti jechuudha. Mana kana bitachuu yaaddan yoo ta'e karoora qabdan yoo ta'e maatiin mana kana isinii bituu danda'an itti daawwaltanii maatiin na dubbisanii mana kanatti agarsiisuu nan danda'an isiniin jedha. Egaa kana gochuudhaaf immoo namoonni baay'ee yeroo baay'ee lakkoofsa kee waan naan jettaniifi lakkoofsi koo Duwwaa 961 79 67 53 waasaappi gubbaadhaan na dubbisaa. Manni kun egaa gatiin isaa meeqa yoo jettanii gatiin isaa 900 jechuudha. 900 bakka kamitti argama yoo jettanii maqiitti argama jechuudha. Maqiitti argama. Karaa Adaamaa jechuudha. Maqii magaalaa Maqii yookiin Moojotti argama. Egaa kallattumaan namoonni mana kana bitachuu barbaadan lakkoofsa kanaan dubbisuudhaan gatiis waliigaluun hin danda'ama waan ta'eef akkasitti na dubbisaan isiniin jedhee odeeffannoon har'a qabu kana fakkaata. Waan dhaggeeffattaniif baay'ee galatoomaa isiniin jaalladha. Viidiyoo kana halkan waraabaa jira.